Kophee achitti takka kophee fuutii takka karee nan fedhu na gaafatan fedhii tiyya na gaafatan. Egaa na godhame booda teessee maaliin si godhan hin dalaytu gooteeti lafa keessee egaa goote booda maal maal akkaan nyaadhu fedhii tiyya na gaafatan. Si galtee egaa si keessatti dhuftee qama maal suutatti na gaafatan. Fatara maal feete? Itti yaadee itti yaadee itti yaadee itti yaadeetiin waan san ja'an akkasi fittee dhufti imma. Faxara sana guma lama hedduun naf tujjaarri hedduun nyaatu ni beektanii mi tujjaarri hedduun nyaatu. Faxara sana guma lama gosa kan afaan kakkaayyadheet maal huccuu tiyya uffadhee mataa kiyya shuhara tagootus kopha. Ani qeensan kaayyadhu beektee akkasumaan ni salaata qeensan kaayyadhu. Mata qeensa kiyya tottolchitee dhidhiitee miila kiyya kana dhidhiitee waati diddibdee kaalsii kakkafiifa faanaatti qekkeessee jaakketaa kakkafiifa mana keessaan taa'u faanaa qekkeessee bukuura aarsitee bukuura urgaawaan deddeemani beektee an biyya alaa kana hundi deddeebi'u jecha bukuura urgaawaan fidaa beektee girgiraa xiqqoo tanarra naqxee bukuura naa fiddee na oo'ultee na oo'ultee na oo'ultee oo'uledhee akkasitti mana mana seenamma. Hogguun mana seenee gad taa'e wardaan duruu jimaa fidde. Jimaa akkana laal. Jimaa ammas gisee keessaa naa ta'e dartan dhagee shaqaalaa tiyya. Ammaan isinitti hima. Amma amala kiyya. Jimaa hogguu naa ta'e dartan. Garaa baay'ee wajjin murina. Ka walakkaa san gartee ka walakkaa san qofaan qamaan. Akkasi walakka irraa murtaniiti wali guurtanii hojjete akkan afaan naa keessan. Ammaas afaan gisee jimaa gisee akkana fiddanii afaan naa kaa'uu deemtan xiqqoo turuu qabdan afaan kiyya gubbaa harki keessan xiqqoo turuu qaba. Haa jee dafee isin irraan fudhadhu. Xiqqoo shaniin ta'a. Akkasin na bira dhaabda. Hidhiiti jibira akkana dhaabda. Xiqqoo tursiisee tursiisee sirraa fudhadha. Obsu qabda maaliif obsu qabdan tujjaarame akkasi afaan naa keessa. Wayyaa salaam! Way tujjaarominni amma ga as garagallaqa. Amma maammadoon kiyya. Kareef umma isin imaaraa bara isin waa bite fooqisan egaa. Amma maammadoon kiyya gaa daleetuu kaayyata. Daleetuu inni kaatu keessa. Amma gaa tiyya daleetuu shanii beete amma amma tasaati zaamna gaa tasaa tabbaa mana kiyyaa sani zaamna gaa. Amma akki jugaamenni shufeeraan fedha ka makiinaa isaan oofu. Shufeeraan fedha nama koota kana kana naa kakkaa'uun fedha nama kurfaa yaani ni jiraami jala deddeemee gisee inni asiirra dhuge faa jalaa guuru jalaa guuruu jira inni kana jalaa gugguuruu jira. Amma daleetuulee mee baasaa daleetuulee jaarsa kiyyaa baasaa mee dhiira keessa barreessaa mee jara keenya bari isin ni beektanii wallaahi bari isin ni beektanii mee naa baasaa yalla maammadoo kiyyaa akkuma reefu sanitti dafa dafa barreessaa amma barreessaa daleetuu dhiiraa warra akka asli no no sabboona taakka taakka sabboona bur buqqee buqqee miti ayyee oofaa isin usaa mubaarak no mubaarak no no abbaaqa no abbaaqa no mubaarak no jaalibsa lama uy jaalibsaan fedhu rabsha na kaaya rabsha kaaya rabsha godha rabsha la rabsha jaalibsaaf sabboonaan ta'ee jira jaalibsaan fedhu dhiisa dhiisa rabsha na kaaya iyyaatuma oola lallabaa oola hin danda'u hin danda'u qochisi eenyu hayyee namni biraa ibsishaa ibsishaa maayikii moo oo lakki ibsishaan hin ta'u ibsishaa maayikiitiif maayikiin kabajaa qabanii yaani osoo hin ta'in yaani isaan goddanyu geelota kiyya geelota kiyya wajjii biyya alaa yaana no hayyee dabbaal dabbaal hin fedhu hin fedhu maammee lama maammee lama okay maammee lama maammee fudhadheetiin jira maammee fudhadheetiin jira dabbaal hin fedhu jaalfadiidoo lama sadii shan qaba beekni shani lamaa lamaa lama caffee kam jaalfadiidoo sadii gooni murtii guutuun fedhu caalaa nuuree lakke Hamza Haji akka Hamza Haji tolte tokko hafe Hamzaan fudhadhee hin jira tokko hafe murtii guutuun fedhu murtii guutuun fedhu murtii guutuun fedhu rammee malkaa akkana kun guutamte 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 Amma hojii isaaniitiin isinii maqaa guutamte. Amma hojii isaanii guutamte galatooma. Rammee Malkaa, Hamzaa Haajii, Maammee, Sabboonaa Harargee, meeqa afurii mi tokkoon nu afere, tokkoon nu afere. Okay, bakka bakka Fadiiloo, wajaal Fadiiloo. Akkasi walii gallee jirra amma. Amma gaa hojiin kana hojii amma hojii. Rammee Malkaa akkuma beekamutti guyyaa naaf ijaarsa kiyya gabbaane isaaf Nasraa Guutuu waliin nu wallisan. Rammeen gama ijaarsa kiyya raayi, Nasraan gama kiyya raayi. Wallistoo tokko tokko qabna. Nasraa Guursumii fi Rammee Malkaa guyyaa nuti waliin gabbaanee bashannannu nu jala deemaniiti dibbee dhawanii. Hogguu inni hogguu inni hogguu Nasraan na faarsitu inninis kiyyaa kiyya faarsa. Sigaltee wal harkaa fuudhaa. Fakkeenyaaf amma yoon ijaarsa kiyya san maqaan isaa Abdalla ta'e hogguu inni Abdallaa Astagfirullah. Astagfirullah. Yoo inni Abdallaa bareedaa yoo inni jee Nasraan Muniyyee bareedduu jalaa jetti. Isaan lamaan hojiin isaanii sani. Sigaltee Rammee Malkaatii fi Nasraa Gursum. Akkasitti oolan isaan lamaan. Baay'ee. Yoo fakkeenya Rammeen galgala wallisaa bulee halkan beeka. Nasraan ganama subii kaatee nu gubbaa iyyitee alallabtu. Durii booda yeroo nuti buna dhuynu yeroo amma nuti Harargeen yeroo barcaa takka nuti waaree jennee jirti. Waree waaree sana lallabdu. Buuftu. Lalalalalalala. Ujuma TikTok maarraan isii galchaa haana bira wal lallabdu. Akkasi. Rammeenis galgalaas gubbaa kaf nama godheemi. Na biratti hojii haa fudhatu. Bakka akkasiin godha. Akkana goona amma. Tole amma Rammee Malkaa hogguu nuti bashannannu nu jala deemee dibbee nu dhahu. Faqat hojii isaati. Tartiibaan hin kannaaf. Jaalfadiiloon hogguu jaarsa kiyya gabboo jala gabbaa. Hogguu jaarsa kiyya ol deebi'u jala ol deebi'a. Hogguu inni makiinaa horuu deemu jaakketaa itti kaaya. Hogguu inni kophee hogguu inni uffanna uffata uffata hogguu inni gurraacha moo diimaan uffadha jee uffata sana irratti waan deemu yoo kaalsii yoo jaakketaan diimaa ta'e kana teeraa jalatti ka diimaa qabu kofoota diimtuu hasxaa qabdu walirratti huccuu walirratti deemtu baasee fidee abbaa mana kiyyaa ta'e akkanatti dhaabbataa inni akkana fidee kaayaaf. Jaalfatiiloon. Hojii isaati maallaqa laaqjoo laaqjoo manii ayaan manii fidee akkasi kaayaaf. Si galtee moo? Akkasi kaayatee gizee inni makiinaa si makiinaa duras ce'ee deemee makiinaa isaa fattashee dhiqee tolchee sooftii waan inni asiirra keessa duddugu yoo kan jiraatu taate makiinaa isaa naddafee makiinaa sana keessatti bukuura minaamin godhee makiinaan akka urgooytu godha. Si galtee moo? Jaalfatiiloon hojii isaati. Jaarsuma kiyya kashkaasha bas jedhee deddeemee hojii isaati. Rammee fi Jaalfatiiloo achi baasnee jirra amma. Amma eenyu hafe seetan amma Sabboonaa Harargeetii fi Sabboonaa Harargeetii fi Maammee kan biraa eenyu hafe? Kan biraa eenyu amma shanaffaan eenyu eenyu ture shanaffaan Hamzaa Haaji. Wakka Hamzaa Haaji waan uffata beekuuf jecha uffata jaarsi kiyya uffatuu qabu koofeerraan ilaa hanga kopheetti faashinni takka magaalaa dhufee isa jaarsa kiyya dabale taanaan Hamzaa ni rarraasa. Hamzaa ni rarraasa. Sa'aa akkanattiin as qabeetiin akkana sa'aa laalaaf. Sigaltee faashina huccuu jaarsa kiyya uffatu fattashee kamtu bareeda kamtu walirra deemaa dhaq godhee fiduu qaba. Sigaltee Hamzaan akka hojiin isaa sana. Astagfirullah. Tapha TikTokii waan irra fidee irraa yeroo. Maaliif inni ni beeka jechuudha. Inni waa'ee uffannaa kana waan beeku jecha huccuu walirra deemtu kophee irraa ilaa hanga rifeensatti koofee irraa ilaa hanga paantitti waa'ee jaarsa kiyyaa huccuu guututti isaan magaalaa bitaa makiina isaa fi mana keessa nu jirti. Isaatu hodhisiisa isaatu lakkoofsa isaa beeka waan isaan gaafadhaan yoo irra xiqqaatte qofoon qofoon yoo irra xiqqaatte yoo irra guddatte isaan gaafadha. Isaan gaafadha. Dhageessanii moo qofoon jaarsa kiyya yeroo xiqqaatte yoo irra guddatte lakkoofsa isaa Hamzaa Haajii balaan itti buute Hamzaan gaafadha. Hamzaan guyyaa jaarsa kiyya furdate mitiratti qabee galgala laala ganama ni laala durii ni laala as ni laala achi ni laala mizaanii yoo guyyaa xiqqisho qofoon isaa akkana xiqqoo isa qabde Hamzaa Haajii fannifame waa'ee Kofoo guddinaa xiqqeenyaa huccuu mitira jaarsa kiyyaa maarree kana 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 Hamzaa Haajiiti. Faashina huccuu amma dhuftee beeka waan taateef Hamzaa achi baasne. Sabboonaa Harargee Sabboonaa Harargeedha. Hojiin isaa maali beektanii? Hojiin isaa beektanii? Hogguu keessummoonni jaarsa kiyya bira dhufan kaalsii jara sanii dhiquu. Kaalsii jaraa ni dhiqa. Kophee jaraa ni xaraga. Zubaalaa jaraa jalaa gabbaasa. Zubaalaa meekkaa itti kaaya. Asiira jaarsa kiyyaa wanni dhugee haasaan jaarsa kiyya akkana darbu lafan buutu sabboona irra buuti. Akkana togguun bakka takka ta'e akkanatti miilaan togguu godhee sabboon alla sabboon allaasiif mataa isaa dura qabu qaba. Xaasaan jaarsa kiyya. Xaasaan jaarsa kiyya akkana darbe lafa bu'ee sabboonaa dhumattee fiigee bakka jiru wal jiraate akkana mataa jala qabu qaba. Qalam isa gootee harkaan qacam godhu qaba. Xaasaan abbaa laazima isa isarra bu'uu qabdi. Xaasaa isa walii qaba. Yoo abbaan mana kiyyaa beektee fannaan as ijaaraas ni dhuga. Mata qoshaa waan dhabees mataa isaarra dhaamsa. Asji sabboona mata qoshaa yoo gisee takka takka fa'aa bakka isin asji mata dura qaba asirra dhaamsa. Tash itti godhee. Seeltee akkasi. Waa himuu fi waa dubbachuu hunda ni dhorkina. Manatti hina isa nama waliin garsiisnu, bani aadamii waliin garsiisnu, namatti gadi hin baasnu, bakkuma takka ta'a. Bakkuma takka ta'a inni gabba'uun hin jiru. Hoggaa gabba'u jaarsa kiyya makiinaa fuudhee bakka fedhe geessee fi uffatatti bitee fi waa hunda godhee fi bira taa'eetuma eegu. Hoggaa inni sijaaraa dhugee bakka itti dhaamsu dhabees mataa dura qabu dhash. Hoggaa inni bakka itti darbu dhabees dafee irraa fuudhee darbu. Xaasaa hoggunni asii irra dhugee darbees sabboona mataa jala qabachuu qalaw godhee xaasaan sana lafa buutee kadhumattuuf xaasaa sana akkam qaba. Buna. Maammee taati maammeen farada qaba. Maammeen farada qaba. Waa himuu tana jaalata. Namaa waliin nafe ta'a. Maammee guyyaa jimmata qofaan bira ol naqa. Guyyaa ruuza nyaatu. Maammeen ollaa wajjin gandaa wajjin wal nafichisiisa. Akkana jaanii, akkas jaanii, akkas godhanii, akkana godhanii, way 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 sabboonaa waan godhe Alla Hamzaan kofoo tarra tarra xiqqoo fide, tarra guddoo fide, ittiin taatu kofoon jaarsa kee kophee irra xiqqaate, koofiyaa irraa bu'e, maarree akkas godhe, way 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 bari fiifuu isaa rafu jiru rammee malkaa itti iyyee baareessee lafaa kaasee alla bar uui waliin nafita gandaa wajjin wal nafita isa guyyaa jimmataa malee oduu isaa irraa hin fuudhu ulaa achi ta'a zim waan yoo waa fidellee fidi jedhee kostar jirraa poolisa achi kaayee yalla deem jaa hoggunni afaan mimmeeffatee waan himu shut up go akkasiin godha. Maammee maammee ijoo kan nama waliin nafachisiisa ollaan dhaba maammee yoo saahiba godhadhee waliin nafachisiisa galtee ma akkasuma malee akka biraa gaariidha akka biraa gaarii garuu waa himuu tana qaba suuta suutaan irraa mura sanillee irraa hin mura galtee irraa hin mura. Amma gaa fixanni barga amma amma daleetuun hundi jaayisa maallaqa kana guutuu Oromoon akka inni beektee maallaqa Oromooti. Guyyaa tokko tokko amma akkamiin godha seetan beektanii? Guyyaa tokko tokko amma guyyaa takka takka amma gaa namni kun dhiroo tana jidduu ilmaan hin jiru dhaluun hin jirtu dhiroo biraa dhiisi dhaluu eenyuun dhalaame namni shirshirii jira dhiisi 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 eenyuun immoo olii gadi hin deemame amma gaa akkas kaanee yaa ummata waree wallahi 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 silaa addunyaa tun akkanuma taate laa ilaaha illallah akkanatti waan akkana gagabbannuuf waan akkanaa kana yaadna nuti waan akkana gagabbannee babbareednee ilaal qalbii tun raahaa nu argattuuf nuti waan akkanaa kana yaadna miskiinummaa yaada uqqadhaa isin galteem amma kottaa ol seenaa kottaa seenaa amma yaada kan naddaa yaada kottaa amma intalli bareedduu.